nama dibdamii tokko taaneeti kan misooma kan jammarre bara 2014 jalqabne jalqaba sangaadhaani kan qotuu jammarre goota keenya finnee qonnee lafa caakkaa isaa cirree baafne bara 2014 kaasnee amma addaatti hojicha bu'aa bayii qaba malee hojjetaama jirra. Har'a immoo gabaadhaaf dhiyeeffataa jirra. Waaqoon nu gargaare. Dhagaa kunoo firii isaa arguudhaaf yoo rabbeedhe lafti nuyi itti dhiyeeffannu faabrikaa gumaan washayeeti. Ana gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Carraa hojii kana akka kanatti argachuudhaani har'a bakka ga'umsa jammara keenya irraa bakka ga'umsa keenya har'a carraa gurgurtaa irra argachuun keenya gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Addunyaa irratti bishaan itti aanee bal'inaan kan dhugamu baala shaayiiti. Biyyi keenya immoo carraa misooma shaayii haala qilleensa mijataa lafa mijataatu qabdu waggaa dheeraadhaaf utuu shaayiin dhaabin turre shaayii dhiyeenya dhaabuu jalqabnee jirra. Egaa har'a geenye yommuu ilaallu bu'aa irraa argataa jirra jechuudha. Amma hojiin hojjetaa jirru hojii lama. Tokkoffaa karoora yeroo dheeraati. Karoora yeroo dheeraa keessatti akka godina keenyaatti lafa shaayiidhaaf ta'u hunda addaan baafnee gara hektaara 5,000 olii dhaabuutu nurra jiraata. Isa kana jalqabnee irra waggaa lamaaf dhaabbii gaggeessaa jirra. Kan dhaabame kun immoo jila waan ga'uuf waa lama fayyadamaa jirra har'a jechuudha. Tokkoffaa sanyiidhaaf fayyadamaa jirra. Kan amma argaa jirtu kana asuma dhaabnee waggoota darbe kana kan dhaabneedha. Lammaffaa immoo kan gabaadhaaf gahe waan jiruuf akka carraa ta'e warshaan Gumaroo naannoo keenya waan jiruuf warshaan sun jara kana wajjii waldaa kana wajjii walittiin yeroo gabaabaa gidduutti akka jarri fayyadaman gochuutu jirra. Kan yeroo dheeraa garuu qonnaan bulaan keenya gurmaa'eera dhaabaa jira kilaasteraanii. Warshaan akkaataa dhaabbachuu danda'u irratti mootummaan haala duree qoratee xumuree jira. Amma aanaa 5 keessatti babal'isaa jirra. Bara kanas qophii biqilaa isaa jalqabne. Baalli shaayii kilaastera lixaa kana kibba lixaa kana akka hojjetamu mootummaan murteessee fayyadamummaa uummataa dinagdee uummataa guddisuu keessattis dinagdee biyya keessattis shoora olaanaa akka qabaatu tilmaamame hojiin kun kan eegalame haala qabatamaa amma argaa jirruun harvest gochuun jalqabame asumatti immoo walitti hidhamiinsi gabaan uumamee fi warri warshaan irraa fudhachuu danda'u irraa bituu danda'u gara oomishaatti jijjiiruu danda'u dhufee irraa bitachaa akka jiru kan amma argaa jirru. Hojiin kun oomishuu duwwaatu hin taane walitti hidhamiinsa gabaa uumuu wajjin hojii promooshinii guddaa ta'uusaa fi uummanni utuu orienteeshinii baay'ee dadhabbii baay'een barbaadin bu'aa ofiisaa argeetiin fayyadamummaa ofiisaa argeetiin gara hojii kana babal'isutti akka humna ta'uu danda'u hojii kanarra argaa jirra. Kanaaf uummanni kana argee fayyadamummaa kana keessatti qooda akka qabaatu ofiis ce'umsa dinagdee kana keessatti ga'eessa akka ba'atu dinagdee biyya guddisuu keessattis ga'ee olaanaa waan qabuuf hojii kana cimsamee akka deemamuu danda'u as keessatti hojii guddaadha.